Biyya nuti gartee dhalaan takka gisee boontee karaarra deemtu wanti qabnee bareedduu dhaabbadhu jennee gartee isii lalakannuu fi waan biraatiif miti. Akka gartee isii moral isii cabneef makeup tila sana fixxee akkasi boontee shashaqattee shashanaafattee gizeetti manaa baatee maata shokola balbal yoo nuti akkasi qabnee moral isii godhu baanne galtee daawwitiin taraa 100 keef ilaalta. Silaa akka ati daawwitiin ilaaltu mootummaan Itoophiyaa qarshuma 10 daawwitiin takkittii dhalaan ilaaltutti gibira silaa irraa fuudhe arra Itoophiyaan isa jirti Minisootaa bira kuttee homaa shokola balbal. Oh my God! Arjuun, Arjuun, leenca kiyya tokkicha Harargee, ilma Kombolchaa, abbaayyee baaffee. Seeraa takkitti akunu gartee homaa adda shukulee margee yaa muciyyoo galamsoo adawwi qabdee jechuun dhagaa adawwi teegatanii baataa abbaan hojii kanatti shukulee wanta abbaan matti gasuuge tiitoo karaa naas seeraa adawwi teegalaa abbisa baadiyyaa jal darbee liqimsa naa godhee kafaa isaatti baramee karuusaa keessa facee tiitoo karaa naas laalee si homaa adda shukulee margee namni ammaa ta'an namaaf kudhee boonte maaliif boonte maaliif maaliif boonne gartee maaliif namaaf ciisa rabdanii lamee wal jaalate ciisa nabina milqanyaa fi sharranyaa gartee haasita isii hunda habaa amma suuraa naas irraa godhee sin jedhee seeraa takkitti galamsoo bireendiyaa turuu. Arjuunfaan bareedaa tokkicha Kombolcha. Haasoyni afaansaa bar namaaf qoricha. Abbaa jaalalaati hunda waliif galcha. Akka fedhe tahuus abbaa fedhe caalta. Ilma abbaa gadaa boontu sirraa tolta. Mukaa citaan hundi tanaaf si jaalata. Onneen saa qulqulluu nama jibban beeyne. Kabajamaa namaa kakka kee hin arkine. Taphaa fi kofli kee bar waan hin quufamne. Tokkicha Kombolcha baga si arkanne. Keessi kee qulqulluu hin qabdu jibbiinsa. Jechumaan dhabe bar maal je'een si faarsa, Rabbii si badhaasee jaalalti badhaasa. Sabrina, Sabrina takkitti jalan koo calii gartee laal aduu qadee jechuun dhageessiif jaarsa keessi uummata shokola malbel aduu wite gartee libaanta abbaan hawsha karatti chuura wita bara wata suuqee naa casirraa godhee sin jedhu maal shokola malbel namni ammaa tanaan namaaf kuun gartee aduu wite akka muka addaaraatti ibda jala caqee akka laafisoo baadiyyeetti ol daddarbee liqimsa laa godhee akka baastaatti itti maramee akka ruusaa keessa faca'ee akka mokoroonii sirraa tuqee sin jedhu maal shokola malbel namni ammaa tanaan namaaf kuun lamee wal jaalate gartee adda baasuu barbaadan jaarsaa fi jaartee akka Faatumaa fi Aliyyi Rabbi sinaa godhu sinaa qajeelchu wamaa asa shokola malbel kanaafuu habaa mansuura naas sirraa godhee aduu wite naa. Hangam turraa eessarraa dheessine, hafnee nafnee cinatti kufne, ergoo ta'ee kan nu deebisu. Kunoo dhufee, kunoo dhufee khayriidhaan lalisu. Arjuun keenya galatoomii adawwii teenya 20,000 nurraa kuffiftee ammallee. Rakkoo qabu maftuu teenya maftuu takittii watar homaa shukulee marbeel sii fi imaanas gartee siin irraa guuteetiin jira. Imaanee teenya jiraachuu baattus maftuu akkasii guutee dhuftee jirti. Adawwii teessan ganaallee ammallee ganaallee amma kara haaliqaatti sirraa dhorkan dureen achirra keenya jirra amma kara haaliqaatti dhorkaneetiin jira gama 40,000tiin ganaa sirraa qarsa. Yaa nama khayri hojjetu si haa gammachiisu kan Rabbii. Oh my God! Way wama cali shukulee marbeel gartee hani tiyya nama keenyaaf gartee yoon bibi ija kan nuti fi nyaaraan irraa hambisee jee mana murtii sidhaa sin jee wama cali shukulee marbeel kanaafuu gartee nama keenyaaf fuula gadini wama cali shukulee marbeel laa gartee yoon bibi ati qof qabaltee fi namni amma taraa nama tuffataa foloo keetti sirraa deeffataa sin jee wama cali shukulee marbeel hin kolkolini uummata keenya kana kolkola baranii wama cali shukulee marbeel kanaafuu gartee muciyyoo tana foloo godhaa, like godhaa, share godhaa, guddisaa. Yoo guddisuu baattan ammoo gamanaa fi gamanyaan hin dheetiin laalaan asirraa isin dhabsiisaa wama cali shukulee. Wama adi shukulee marbeel gartee osoo nuti ummanni dhiiraa kun hin jiraanne gartee dhalaan takka gatiin qabdu minis namni sin hin jiru jiru. Wama adi shukulee marbeel gatiin dhalaa takkaa kan beekamtuun gartee gaafa dhiirti lafarra heddummaatee yookaanuu isin jajjaalatteen gatiin teessan mul'atti malee yookiin gatiin teessan hin jirtu. Nuti bar warqiidha obboleettii tiyya sigaa gisee goggootu gartee dhugaa seen nuti si jala deddeebinee dhaabbadhu gisee sin jedhu gartee mooraalii si godhuuf wama adi shukulee marbeel gawwitti bobboontee nu duraaniin akkana kokkombalchaatti si dura deemennaan. Sumeeyyaa teenya gartee oma ati shukulee marbeen laal siif sinotiraak isin jee adawwii teetiif gartee baay'ee miila sadii oma ati shukulee namni ammaa tiraa namaaf kun eega filoora kun gurasee takana faa milqanyummaa si yaaduu eegalanii jiran bakka diimtuu san gattuquu ida'uu san gattuquu dhisanii jiranii oma ati shukulee marbeen aboo foloo godha kaa mucoo tana oma ati shukulee maal namaaf hin gootu bakka ati namni yoo si bira kutee gartee nama si dura kutee guddisuu hin feetu xiqqaa kunuunsii guddaas galmaan geessin jee oma ati shukulee marbeen milqanyummaa haadarraa qabnu nuti ijoollee Oromoo ijoollee Harargee keessattuu oma ati shukulee marbeen. Oh my God! Dubartiin jaalala beektu wamaata shokolee marbeel gorora jaarsaatii fuula dhiqatti. Wamaata shokolee marbeel keessattuu gartee shamarran jaalalaa fi kabajaa shamarran baabbilee wamaata shokolee marbeel itti siqiitii ilaali siin jee gororri isaanii dammaa onnee qabbaneessaa. Wamaata shokolee marbeel ruumii jaalalaa afatan onnee tiyya keessaa. Kanaafuu naaf jiraadhaa. Sanbaleeta tolataati naaf jiraadhaa gartee shamarran baabbilee hunda isiniitu caala gartee tan mi'aa jaarsaa jaarsa baxxaffachuu beektu shamarran baabbilee bichaadha. Wamaata shokolee marbeel. Ta biyya biraa ta'u ichi teessan na gaafattaa? Obboleessa kiyyaa harmallaan teenya gartee power bankingii power bankingii dhiira Harargeeti maata shokolee marbeel dhiira teenyaati yookaan maata shokolee marbeel nuti tuttuqaa harmallaa teenyaa hin dandeenyu harmallaan nuuf vitaamina maata shokolee marbeel tan gartee bara 2024 duraa ittiin baana kanaafuu gartee harmallaa minaamini tuttuqaa ilaalee. Wayinumaa salphadhe irra maata shokolee marbeel numaa salphadhe numaa salphadhe numaa salphadhe natti nafne intalumaa hin gartee niin fuudhaa fuudheetiin bultii wajjin jaraaf abdadheetu har'a. Hi, my brother na jette maata shokolee marbeel qoyaan fuudhaafis si abdadhe malee geelee obboleessa akkaatti obboleessettee na yaamtuufis si abdadhe maata shokolee marbeel. Dhalaan takka takka amma gartee kan nuti onnee irraa jaalannu my brother namaan jetti. Dhalaalee kana tan hunda gartee ilaala kanaafis ol daddarbee akka paasaa itti maramee akka ruuzaa keessa faca'ee akka mokoronitti anaa gurgurre. Marbeel qoy aan tana dhibde namni jaartii qabu galgala jimmataa maata shokolee marbeel zaara laagalee laal jimaa isaa hunda dhiyeeffatee dhash godhaa gartee rafaa si jee maata shokolee marbeel. Nuti immoo warri dardaraa kun gartee galgala jimmataa friendii teenyaas nu aarsitii nu wajjin bilbilmaalee ati nu wajjin raftu maal dawaan teenya beektanii zeera jirqa shukuranii maata shokolee marbeel mataarra kaayyachuu kaniina ammummatti garaggal liqimsuu kaniina humna torbaa kaniina gaastirik. Qoy maal barbare si jee maata shokolee marbeel otoo fuudhin mallaan moyte awoo shamara keenya nu yeroo baannaan. Oh my God! Obboleettii tiyya gartee na heerumii siin jennaan saba maata shokolee marbeel dhirsi qaqalloonii fi elektirikiin dhiiga nama keessaa tuutuu malee faayidaa namaa qaban hin jette. Maata shokolee marbeel dhiiga kiyya subhaan keessaa tuutu jira vitaamina galgala na kadhate galgala keessaa fudhatta. Maata shokolee marbeel dhirsi qaqalloon vitaamina nageenya geelee akka isaatiin nama maramuu hin jiru. Maata shokolee marbeel gabbataan gartee borcee dura deema qallaan akka akka paastaa sin maramee godhee salaata tolchaa siin jee. Maata shokolee marbeel dhirsi qaqalloon daayimandiidha. Waan ajaa'iba isinitti ta'u maata shokolee marbeel. Dhalaa manatti hafte fuudhuun sawaaba jechuun dhageerra. Maata shokolee marbeel kitaaba Arjuun faan barreessanii jaabeeta. Maata shokolee marbeel kitaaba gartee dhiirti fuudha maaliif dhiisee jiru san keessatti waan kanaas barreesse. Maata shokolee marbeel eegumaan barreesseen har'a giseen hin dubbisu. Dhalaa manatti hafte fuudhuun sawaaba. Kanaafuu sawaaba dalagadhaa. Maata shokolee marbeel gartee ta'an umurii isii amma 20 ol dabarte hundaa'u akka fufuutaniin gama himuu barbaada magaa laalaatis geelee carraa keetti fayyadami. Dhalaa nama 20 ol dabarte nuti numaa feenu irra booda maata shokolee marbeel. Qoy bishaan dabbaa guutuu fi gartee girgiraa cilee guutuu maata shokolee marbeel ruumii namaatti irra gannayitee gartee riskiidha tun jettee ammaas numaa bishaan gubbaa naatti ta'e cilee gannayitee maata shokolee marbeel riskiin akkanaa jirtu mana kiyya gad dhuftee gartee cilee gannayitee bishaan gubbaa itti ganna kuulaa gartee naa asirra sakaan isin jee milkeenya namni kanaa gartee addunyaa raas galchuu barbaada qabeenya ati horattee gartee zeeroo deebisuu deemaa samii kiyya dhageen nama karaa laal. Obboleessa kiyya gartee diinee kiyya gartee girgiraa cilee guutuu gartee ruumirra gannaqanii maata shokolee marbeel bishaan daabbaa guutuu fuudhanii irra gannaqanii riskiidha jaan riskiidha kanaan jirtu diinee kiyya maata shokolee marbeel nama kanaa gartee lamata mana keetiin deebisiin si maata shokolee marbeel addunyaa raas galchuu deema kun gartee mirkanyaa fi shalanyaatetti haasi daayistiin gartee dureedhu mirkanyaan tanan baatetti Oromoon kanaafuu gartee nama kanaa laalu. Obboleessa kiyya dhageeffadhu. Harmallaan gartee tan bara 2024 duraa malee harmallaan gartee bara 2024 keessa gabbaate gartee akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuun yookaan akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2016 irratti harmallaan gabbaate jechuun mana hin fuunu nuti maata shokolee marbeel chaansiin qabdan chaansiin gartee dhalaan gartee akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2024 dura akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2016 dura tan gartee nuti chaansii si ol kaasne malee ta'e egaa Arjuun faarse gabbaate hunda laal. Arraga Arjuun faana adda Baabbilee dhufee nu wajji jira artisti Jamaayikaa wajji jira kunoo akkana Arjuun keenya kabajamaa fi jaalatamaan keenya arra dhufee Baabbilee nu wajji jira. Simannaa isaa akkana jirraa isin hin jennaa magaalaa hunda keessa fatafataa jennee waan hunda isin agarsiifnee iddoo adda addaattis dandeenyee ilaalla. Asis nu jiddugala kuduraa fi muduraa Baabbilee bakka jaamtutti bootaa haaree kanaatti nan dhufneeti. Asif fashaa jennaa jirra hanga ganamaattis magaalaa keessa deddeemnee bohaarsaa jirra keessummaa keenya hedduu jaalannaa Arjuun keenya hojii tura. Thank you.